Baaba jecha Allaati, Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'ee. حتى إذا فزع عن قلوبهم. حتى إذا فزع عن قلوبهم. Hamma hogguu fuudhuun godhame qonnawwan isaanirraa sodaan hamma hogguu fuudhuun godhame yaa'ee. قالوا. Ayyee, amma hogguu fuudhuun godhame qonnawwan isaanirraa amma hogguu fuudhuun godhame deemsifamuun godhame sodaan rifannoonni jechuun sodaan amma qonnawwan isaanirraa hogguu fuudhuun godhame duuba قالوا. قالوا. Ayyee, onnawwan eenyu? Onnawwan maleekota abbaana. Ayyee, قالوا jedhanitti maleekonni suni duuba yaa'ee. ماذا قال ربكم؟ Jawaabni isa kana قالوا jedhanitti jawaabni isa kana jawaabni isaadha. قالوا jedhanitti ماذا قال ربكم. ماذا قال ربكم؟ ماذا walumarratti اسم الاستفهام godhuttiin irra bareeda natti fakkaata. ما اسم الاستفهام godhee زائدة godhurra ما اسم الاستفهام godhee ذا موصولة godhurra ومثل ما ذا بعد ما استفهام يكجر ومن إذا لم تلغى في الكلام خجل. آية قالوا نجد ماذا قال ربكم ربين كيسم معلومة جدي. قالوا. قالوا نجد الحق. الحق أجنس. الحق. آية قال المسؤولون والرنقابة من جرني الحق يجود قال القول الحق جچود جاي jechuma dhugaati jedhe duuba. وهو العلي الكبير. وهو haala Allaan suni duuba. العلي. آية وتم كلمة ربك صدقا وعدلا akkuma jennu sani haquma jedhe wanni takka wanni jedhu maaltu jira baatilli maaltu jira haquma jedha duraanuu haqama haquma jedhe duuba وهو haala Allaan suni yaa'ee. العلي. Olaanaa ta'e yaa'ee. الكبير. كبير jechuu olaanaa ta'e gara sifa isaa laaluudhaan duuba gama zaata isaa laaluudhaan gama hojii isaa laaluudhaan gara gabbara isaa laaluudhaan ayyee olaanaa lamlaan وهو العلي haala olaanaa ta'een الكبير. الكبير. Guddaa haala ta'een guddaa haala ta'e yaa'ee. Aziim jechuudha akka makluuqaa sanii miti guddaa haala ta'een guddaa haala ta'e yaa'ee. Haalinni olowu sifaatis qaba duuba akka duuba jaamiyyaa fi waan mirkaan adda addaa ooltuu miti yaa'e. Olowwa zaatillee qaba duuba akka jaamiyyaa fi gariin ashaa'iraa waan gartee ooltuu miti yaa'e. Haaya يخافون ربهم من فوقهم jaaba godhan. Rabbi isaanii sodaatan duuba gubbaa isaaniitti sodaatan duuba yaa'e. جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة يسبحون الليل والنهار لا يفترون لا يفترون ها. وفي الصحيح. صحيح خيسة تارا دوبا صحيح خيسة تارا صحيح بخاري مسلم كيسة تارا. عن أبي هريرة. أبا هريرة الرأي. رضي الله عنه. الله سر إبن صحابة كيسو صحابة سر جالتو تياي. عن النبي. اللهم صل نبي ربي الرالن وديس دوب الرأس وديس. قال. قال نجي ربي ربي دوبا. إذا قضى الله. الله أبو فردي قولي. الأمر. أمري دوكو الله فردي قولي دوبا. في السماء. آيه سمي خيزت أمري دوكو فردي قولي آيه. ضربت الملائكة. أكاسني والله يقول لك وهو يد السبية فالحق ولك أقول ياي إذا قضى الله الأمر أمري توكو الأمر والشأن خجن سني أمري توكو فردي توكو فردي قولي في السماء سمي خيسة توكو فردي قولي إذا قضى أمرا فإنما أقول له كن فيكون خجن سني آية. ضربت الملائكة. ملائكون ندويت دوبا. بأجنحتها. مجانا جتشورا قفلو ونسيت ندويت دوبا. خضعانا. آيه خضعانا جتشورا جيا خضعانا. Hayyee qur'aanan kan qabdu hayf xiqqeessitu haala taateen duuba. لقوله Hayyee jecha isaatiif jecha yaa'ee. كأنه سلسلة. Kaannahu jechuudha jeeyyaa'e. Sagaleen jecha isaanuma fakkaata yaa'ee. سلسلة. Waqii isaa keessatti quluubaa isaanii keessatti argamuu keessatti sagaleen jecha Allaa ni fakkaata. Silsilatun jechuudha jeeyyaa'e. Shanshalata fakkaata duuba. على صفوان. Aarsaa irratti kani bu'e qarsa irratti kani bu'e yaa'e. Dhagaa mucucaataa jabaa kanaan qarsaa jette Oromoon yaa'e. Haaya shanshalanni oggurra bu'eeni sagalee kennaan sagalee guddaa kenna. Haaya. ينفذهم. Maaliif sagalee sagaleetti fakkeessu osoo hin ta'in gaa. لأن الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير mire wantoota faza'arra bakka faza'a kanatti argam wantoota gartee bakka faza'a gartanii nama shanshalata gartee qarsarra bu'etti irratti argamuu kana waliin fakkeessinaa jira. Yanfuduhum. ينفذهم. Isaanni seenaa takkaa'u isaanni fullaa duuba. ذلك. Inni suni sagaleen sun jechuudha isaani fullaa takkaa'u isaani seena jeeyyaa'e bakka cufaani isaan seenanuma dhagaayyaa'e. حتى إذا فزع. Amma hogguun ifi jechuudha fuudhamuun godhame takkaa'u deemsisuun godhame sodaan onnawwan isaanirraa yaa'i. قلوبهم. Jechuudha dubbiitu dubbii dheeraadha akkatti hin galchaa dhufu malee hin taa'u. Hamma hogguu fuudhuun godhame sodaan onnawwan isaanirraa hamma hogguu fuudhuun godhame sodaan sun deemsifame duuba. قالوا. Jedhanitti gariin isaanii gariidhan jedhanitti yaa'ee. ماذا قال ربكم؟ Maadaamee maaluma duuba qaala rabbukum rabbiin keessan jedhe yaa'ee. قالوا. Warreen dhagaan duuba ni jedha warreen gaafatame ni jedhan duuba. الحق. Alhaqa jechuudha. Qaala alqawla alhaqa jayyaaye. Jechuma haqaati jedhe jechuma haqaati jedhe yaaye. Jechuma dhugaati jedhe jechuma dhugaati jedhe duuba. وهو العلي. قال القول الحق jedhe yaaye. وهو العلي الكبير. وهو العلي الكبير. Ayyee. Haala inni olaanaa ta'een guddaa ta'e yaa'ee. فيسمعها. Isiisanni dhagaa sagalee kalimattii sanni dhagaa duuba. Kalimaa maleekonni dubbattu sanni dhagaa yaa'ee. مسترق السمع. Hattoonni dhagayaadha duuba. Hattoonni dhagayaadha. Hattoonni dhagayaadha. Jinniin kaa'intoota tuni duuba kaa'inatti waa fiddu tuni. Hattoonni dhagayaadha jeeyyaa. Mufradu mudaaf yoo waan ta'eef umuuma qaba jennee seenna. Mustariqu sammi hattichi dhagaadhaa jechuun hattoonni dhagaadhaa jechuun isiisan kalimattiisan kamaleekonni jechuun jettu san garte ni dhagayaa'ee. ومسترق السمع. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب كجوسا ومسترق السمع دوبا hattoonni dhagayaadhaa hattichi dhagaadhaa duuba. هكذا. Akka kanatti yaa'ee. بعضه. Gariin isaa yaa'ee. فوق بعض. Gubbaa garitti yaa'ee. وصفه سفيان. وصفه سفيان بن عيينة yaa'ee. سفيان ilma Uyeynaa isa kana ni wasafe duuba. بكفه. Shanachaa isaatiin wasafe yaa'ee. فحرفها. Isiisan ni jallise duuba. Isiisanii ni jallise isiisan ni jallise yaa'ee. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا خجنها هايا وصفه سفيان بن عيينة واي مسترق سمي هكذا بعض على فوق بعض كجنها نوصفه بكفي شنة إسات وصفه. Shanacha isaa ni wasafe, shanacha isaatiin wasafee faharrafaha. فحرفها. Shanacha isaa san ni jallise yaa'ee. وبدد بين أصابعه. Wabaddada gargar baase duuba. بين أصابعه. Hedduu qubbeen isaa gargari baase yaa'ee. Akkana godhe jechuudha. Akkana godheeti gidduu qubbeen inni gargar babaase jechuudha. Maaliif bar waan ajaa'ibaati shaaxiin kun jinniin tun. Amma keenya kana tokko yoo asii sirra kaaya, tokko yoo achii gubbaa sirra kaayan bar caccabteetti dhabamtaas. Asii wal koranii ilaa hanga duumessaa sirra walirra tatta'anii bara. Hawaan takka waliin goone. Wani laxaa'ifa ajaa'ibaati bara. Waan ajaa'ibaati yaa. Ati tokkichummaan kun yoo sirratti bahe si keessaan ba'a. Eegaa mataa akka ati taasisu kan asirra si taa'ee mire hanga sirratti caccabsaa bara. Udaan uwwa si keessaa darbaa tokkichi bichaan hanjamaa godhe. Wanni asirraa dachii tanarraa kaate ilaa hanga duumessa sanitti maleekan tun duumessa keessatti dhuftee maaliif haasoftu wama sanu? Fitinaan tun biyyattii keessatti akka uumamtuuf Khaalid subhaanahu wa ta'ala. Dubbiin isii dhugaa sun haaya hajinnoonni ittiin dhagaye dhuguma maleekarraa dhagaye sun kaahintoota sanitti fiddi dhuga taate. Isiin ammoo kijiba 100 wajjin kijibdi jedhan. Kabiirtichi as taa'u kuni kanamaa kuni kaahintichi kun 100 kijiba jedhan. Walirratti hoo 200 jedhan. Dhugaan achi jirtuu fi dhugaan 100 kana bira jirtuu 100 san bira jirtuu takkumaami. Walirratti 200 jechuudha. Akkana himaa jira. Wal kokkortee waan kanaa walirratti guuramti. Haaya hamma samii geessutti. Haaya نقعد منها مقاعد للسمع jaa jiran jechuudha. Bifa kana jechuun halaalaa jiru. Akkatti laa. Kun kana, kun kana, kun kana, kun kana oduma deemne ilaa hanga duumessa. Walirra kokkorte. Achirratti maleekonni firdii waan olii sanitti godhame kana duumessa keessatti dhuftee walitti haasofti jiru. Muqarrabtoonni olii ha dhageessu. Sunuu gaggaba keessatti dhagee jedhanii bar muqarrabtoonni irraa ol aanan sun la matootiin sun. Kun ammoo gaggabdee hin dhageenye ماذا قال ربكم jettiin. Maaluma jeegaa dhumnee ni gaggabne. Akkana jee achuma olitti maan haasofnee gad dhufanne. Jallinni kun akka uumamuuf akka wanni gartee biyya jallisaa kun uumamuuf. Amma ilaa horii na dawwalanii ka wanti firqaa kana bicha osoo hin ta'in warri dawaa goonu kun rakkoo uumuuf deema akka kun rakkoo uumuuf deema. Doktoran hedduutu dawwalee jira. Haaya kunis rakkoo uumuuf deema. Asuma nama qabeetuma wanni qabda akka ja'an jira. Mee asirraa anuun beeku inni kami beeka. Daandiin kana dhufaa bara. Daandii kana adeemsa kana qabatee bara. Karaa Chaayinaa tolchitee kana garte. Kana qabatee kana deemaa jira. Kuni namni bira dhaqee فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم kajuu keessa kan dhugoomsino kama kana fayyumaa nagaa isuma kana jibban isaa wajji aaya wahuma inni dalaguun laala jee fayyumaa nagaa akka gaafa kaan inna sayyaad bira fa rasuulli faan dhaqanitti useetuma fayyumaa nagaa kijibaa tortoraa kana jee kata keessa taa'u honoo kun adabni isaa meeqa itti ijoolleen guyyaa 41 salaanni irraa qeebalamuu dhabuudhaan adabamaa jira. Galamsoo kanatti ergutti araddaan bara baatii takkaan ergiti. Baatii takka bira dabarsanii guyyaa 10 afaan kaanii jiranii. Gartaa dubbi kan dhugoomsin achumatti haa argamu qaama san gurmeesse jedhanii qaama sanii wajjin gurmaa'e namichi kun jedhanii haa kijibsiisuudhaan haa silaafuu dhugoomse miila irraa hubaye. Akeeka. Kan akkatti himti waan biraa himanii hunoo akkatti wanniidha. Jedhanii isaan sanii qaqqabanii fuudhanii akkam isin godhe jedhame shummaan irraa hubadhaa yoo nuti kijiba irra keenyallee jedhanii ormi dhufti waa hime duuba. Hijiga darbe waan darbe duuba. Daa waan darbe darbe.